Akka hireen nama goote hiriyaan namaan coorti. Akka hireen nama goote hiriyaan namaan coorti. Tasaba quban qabne sooramte garaamoorti. Gaafa rakkoof gadadoo hiriyaa waadaa baatu. Gaafa roorroon hammaatte kan summii waliif nyaatu. Meeti hiriyaan dhugaa kan lubbuu waliif laatu. Kan wabii waliif taatu. Jeedisi abdate badagowoo mina qabenya. Hiriyaan bara durii uffata waliif mulqata. Onnee jaalalaa moo'ee tokko kan tokko uffata. Kunikiyya kunikeetiin hin seenne mana jaraa. Har'a wanti hiree cufee hinaaffadha dhibeen bara. Bara hinaaffan hin jirre bara firummaan haqaa. Yoo tokko mana ijaaru kun utubaa dhaabuuf dhaqa. Tokko citaan hirmaatee tokko immoo muka fidaa. Kan ammaa wal baqatee nagaya wal gaafii didaa. Gara nyaattoon dhabamee qaama nyaattoon dhalate. Hiriyaan hireen gufatee galma gahuu hanqate. Hiriyyummaa sanatu har'a bu'aaf ganame. Karri jaalalaa cufamnaan kan jibbiinsaa baname. Santu hiree biyyaa biyyotti makee kure. Gorsee dinnaan itti dhiise biyyillee abdii mure. Gaafa waadaa uummataa tokko tokkoof dabarsu. Gaafa hiree argateen kun saba bal'aa arrabsu. Osoo hiriyaadha jennee hiree maraa itti laannu. Osoo nuti kenna jennee summii mara isaaf nyaannu. Har'a baduuf qaccee geenne osoo rakkoo mara baannu. Kan dhalatee isaatu nuti hin beeyne kaleessa. Har'a hireen aangoo yaabee garaa kenna nu madeessa. Hiriyaan hiree banee fi ol dabarsee gubbatti. Waadaa hiriyaa gatee balaa fidee nurratti. Kana baradeera nalage jireenya hoomara. Godaannisa seenan kaa'u isa jiraatu baraanu. Lammaffaa dhufee caalee kan nama madeessu daran. Damma qiqeerroof qarree waadaa maraa ganamteerta. Of dhaqqabi bakka maraa galmee gubbaa haqamteerta. Itoophiyaa siin ijaaruuf oromummaa gatamteerta. Maqaa kan kee isa gaarii isa daldalaaf mijatu. Dhiiga kan kee lola'een aangoo ittiin bitatu. Gaafa saamicha lafaa oromummaa himatu. Oromoo hireen miite qulqulluu hundaaf qixa. Martuu dabaree nyaatee qooddatee biraa lixa. Qeerroon lubbuu gumaachee harka qullaa falmate. Aangoo diinni maandeffate dhiiga cobseetiin argate. Har'a hiriyaan ganamee hiree cabaaf hanqate. Naabariteetiin hundarka kanarraa ifabbaa bulqa. Malee inni imaanaa eegu hin nyaatu haqa saba. Aangoo gadhiisa malee hin deemu daandii daba. Isa dubbiin hin galleef tarsiimoodhaan gorsitu. Dubbii madaala hin qabneen saba afaan goysitu. Tarsiimoon sabni eegu yoom jijjiiramee dhufa. Kan nu jijjiiraaf abdannu ofii of jijjiiree lufa. Daldalli siyaasaa kun hin dhaabbatu sabarraa. Inni kal'oojiituun baree hin deebi'u dabarraa. Hanga uummanni dammaqee ofirraa hin qabnetti. Hanga daldalli siyaasaa maamila hin dhabnetti. Isinumaaf hojjennaan uummata jajjabeessu. Isa dhugaa beeku ofirraa fageessu. Dambaliin siyaasaa kan biyya ceesisu. Osoo dhugaa ta'ee filuu filatamuu silaanuun feesisu. Gariin bilisoomneef ittuu dhiisee rafee. Jijjiiramni baanan abjuu ta'ee hafee. Hangan jijjiirratti ilaalcha keessan kamuu. Jijjiiramaaf hojjenna nuun hin jedhinaa lamuu. Tarsiimoodha nuun jettan dharaaf dhugaa waliif baqee. Jijjiiramni nu eenyu warra abbaa garadhaqee. Adeemsa sirreeffattanii yoon dandeenye biyya faluu. Somni keessan fashaleera sangaan dorrobeen dhalu. Gaafii deebii barbaadu kan beekuu qabu namuu. Dhugaa qofaan firoomna haadha ga'u firri kamuu. Dhageettu yaa Oromoo madaa baatu. Oromoo bishaan jedhee aanan itichee laatu. Bu'aan qabsoo kan keetii faalladhaan gaafa dhufu. Karra dhiigan ati bante ormi ka'ee gaafa cufu.
kai itti cabsi malee harka kee maaliif laatta amaanaa goota kumaa dagattee maaliif nyaatta moo hayyuu dhabe jettee diinatti baquu feeta moo gootaaf irree taatee tokkoomtee faana ceeta kuni gaafii hin qabu ni beektu bakka kaane bara 150 warra kolfaa hin taane goota meeqa itti dhabne rakkoo meeqa dandeenye dhaloota guddifachuuf obsinee har'a geenne saba salphina baasuuf aarsaa kumaan ta'anii oromiyaa bilisoomsuuf oromummaan ka'anii lubbuu du'aaf kennanii nu isar'aan ga'anii barabaraan jiraata hin duune goonni kalee hafteen goototaa jiru har'as qeerroon nu dagalee mee maal dhabde yaa oromoo maaliif yartuun si doorsifti osoo goota dachaan qabdu maaliif hattuun si bochifti dhiiga kan kee gadi naqxee warri aangoo itti laatte dugda kan kee si mureera warri ati lapheen baatte hillaanne warra ollaaf qabsoo kan kee butanii si baqsanii si cabsuu fi hiree kan kee kutanii osoo ati kiyya jettee rakkoo mara isaa baattu osoo ati boru beekaaf summii mara isaaf nyaattu akkan deemne isa duukaa karaa irraa si maqseera sabboonummaa si waakkatee haqa kan kee si dabseera diina fira beekuu qofa kana furmaanni xumura banne dhumnee hafna malee hin deebifnu sirna dura ilaamee yaa oromoo koo siif himaana dhageessa damma afaan dibachaa nutin feenu fakkeessa goota rakkoo kan kee beeku goota lubbuu siif laatu goota fedhii dhuunfaa dhiisee waadaa gale siif baatu sana qofa kan si baasu santu siif bu'aa fida asiif achi makaa sana rakkoo dhufuuf sabni dida haadha gahuu diina firri hin makamnu naaf xanyootan rakkoo kalee maragannee haa waltaanu oromootan nutuu kumaaf miliyeena warra kaabaa hin barbaannu aadaa duudhaaf safuus qabna nu naaf xanyaa hin fakkaannu dhaamsi koo inni dhumaa kan keessa koo nama deesse eenyu waliin fira ta'a maatiin tokko yoo wal dheesse yaa hooggantoota oromoo kan sabaaf baatan kalee qeerroon alaa isin galche lubbuu du'aaf kafalee wal qoqqooduu lagadhaa hin bareennu wal malee saba qalbiin boqattee tokko ta'artuu dhageennan nuti lubbuu ni kennina isinummaan wal dandeennan moo akkuma Ameerikaatti qoqqobbii kaa'aa kaaftu moo dhugaan tokkoomtanii saba gabrummaa baaftu adda addaa wal cirtanii akka nullaanne ormatti oromummaan firoomaa nu qabadha mormatti akka qe'een oromoo gadda ofirraa mulqattu akka ilmaan oromoo hiree addunyaa argattu akka karoorri naafxanyaa bakka barbaadde hanqattu gaaddisni hayyoota oromoo kan sabaaf wabii ta'u kan jibbiinsa balleessee jaalalli keessaa ba'u rakkinaaf yaada hundaa isa jalatti fixadha nikaa naafxanyaa hiikaa kan oromootti hidhadha gaafa sana diinni kenna abdii muree gadi taa'a gaafa sana gantuuf hattuun galmee sobaa lafa kaa'a oromoo sammuun galaanaa arjaa koo yaa qaruute ijjennoon kee ni dubbata atin beektu liqaa fuutee carraa qabnu wal ijaarree bakka jirru oromoonni gahee mataa mataan qabna dhiiras taanan dubartoonni biyyateen dabarsinee hin kenninu nuuf ga'a shira diinan hin facaanu wanta dhufuuf wal danda'a harka namaan gabroonfamnee biyyos waliin dhabne dhiiga waliin gadi naqnee lafes taanan waliin cabne har'a gandaa wal qoqqoonnee lamantaan warra baqaa wal ijaaraa waliin deemaa galma guddaa waliin dhaqa akka dhalli boodan dhufu nagaan bahee galu akka qabsoon oromoo dorrobee lakkuun dhalu gaheen hayyoota oromoo murteessaa ta'uu beeyne oromiyaa haa ijaarru fedhii walii waliif eeyne haa dabarru yaa oromoo ilmaan teennaaf galaa kenne ani duunan hin marginiif marga cirraan akka harre ilmaan teennan abaaramna nuti har'a wal dararre hin dhaabbannu wal afoo saba waliin hiriirsina biyyateenna ijaarachuuf harka waliin diriirsina akkamiin har'a geennee haa yaadannu kaleessa dhumni magarsaa bariifaa miila keenna nu jabeessa jaallan aarsaa kafalanii qabsoo asiin gahan gaafu galmeen seenaa haalakkaa'u jaannata hawwina hundaafu har'as ima boonnaa keessummeessaa rakkoo ifa arguuf jirra guyyaa gaafa tokko kanu argaa oollu ida'uuf hir'isu osoo jijjiiramne uummannuun cal'isu warri sabni kennaaf of duratti eegu orma faarsuu malee waa'ee kennaan beeku yoom imimmaan kenna laalan guyyaa tokko rakkoo maal nuu furan mataan jaraatu rakkoo
barreessitoonni leellistuu sabaatiif Usman Waariyooti. Qindeessee kan dhiyeesse leellistuu sabaati.